Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Iftu Tube, akkam jirtu? Nagaa keessanii jajjabaattu? An alhamdulillah, nagaa kooti jira, galata Rabbii. Baga Rabbii yoonaan isin gahee, baga Rabbiin sa'aatii kanaaf guyyaa kanaan isin gahee jecha. Har'a waan gabaay'ee akkuma social media kanarratti argaa jirtanuu, Hawwishaanii fi Nasriin wal fuudhanii jiranii. Gaa'elli jaraa guyyaa kaleessaa, Jimaata jechuudha, gaggeeffamee jira. Nikaan jaraa guyyaa halkan Kamisaa nikaa godhanii. Wow, maasha Allah, tabaarakallaa, baay'ee gammadeen jira, baay'ee natti tolee jira gama kootiin jechuudha. So isinis akkuma koo gammaddaniitu jedheen abdii qabaa. Guys, edaan jedhe ani lakkaas Oromoo keessas namni akkanaa jiraan jedhe. Yaani jira miti gaa? Haala kamiin isinitti mul'ata? Hawwii irratti, social media irratti hololla adda addaa guuramaa ture, odeeffamaa ture. Maqaan taaneenis, maqaa ta'uunis, maqaanis waan ta'uunis, waan hin taaneenis maqaanis odeeffamaa ture jechuudha. Garuu immoo Nasriin "I don't care" jedhee gaa bootaan kennine jechuudha holola namaatiif. Hawwishaa guyyaa kaleessaa fudhatee galeera. Gamanumaan baarakallaa lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a beeynakumaa fi khayr jenneerra, bil khayr jenneerra. Wallaahi an baay'een gammade, baay'ee baay'ee jechuudha. Mucaan suni Naasir, Naasir jechuun natti dhiyaata. Nasriin jechuudha. Wallaahi waan adannaqamuu qabu, baay'ee dinqisiifamuu nama qabudha jechuudha. Seenaa guddaa dalagee jira. Isheenis immoo akkuma sana jechuudha. Dhiyeenya kana gara amantaa Musliimaa dhuftee qabatte, garuu isa keessa ture caalaatti jechuudha. Ciiniisiis akka haala gammachiisaa ta'een cidha godhatanii jiru. Baay'ee gammadeen jira. Gamanumaan viidiyoon koo kun akka jaranaa qaqqabu sabitti qabdiin qaba. Baga gammaddan isiniin jedheera gamanumaanii. Baga Rabbi guyyaa gammachuu keessaniitiin, guyyaa gaa'ila keessaniitiin isin gahe jechuun hin barbaada. Maaliif, wallaahi dhugaa dubbachuu fi bu'aa bu'ii adda addaa kana keessa bahanii gaa'ila gahuun jechuun baay'ee nama cimina, nama cimaa ta'uu nama barbaachisa. Kanaafuu obboleessa keenya strong jennee waamna gaasirratti jechuudha. Gobas collee ta'uu isaa ibsee jira. Sammuun isaa bal'isee yaada Nasriini. Wallaahi ani salaadan utuun hin dinqisiifatin darbuun barbaadu jechuudha Nasrii. Isiis immoo akkuma sana baga Rabbi waliin isin qoode, baga Rabbiin kan walii isin godhen jedhaani. Guys, isinis meemee comment jalatti eebbisaanii, baarakallaa lakumaa wa baarakaa alaykumaa wa jamaa beeynakumaa bilkhayr jedhaatii nuuf eebbisaa. An gamanumaan eebbiseera irra deddeebi'ee jechuudha. Rabbiin nama ilma ilmoo itti argu isinaa godhu gaa'ila keessan kana jechuun hin barbaada. Wallaahi an baay'een gammadee jira jechuudha. Haala gammachiisaa ta'een ciini jaraa gaggeeffameera. So waan gammadeefiin jira jechuudha. Isinis warri akka koo gammaddaniif gammadaa fi gammachuu keessanis itti ibsaa jechuudha. Innaa wallaahi haqiiqatan wanna akkanaa keessaa bahanii as ga'u jechuun baay'ee nama gammachiisa. UAE irratti ta'e immoo dhaquu dhiisuun koo baay'ee nama gaddisiisu. Hin naqne. Sababa tokko gochuu hin danda'u. Maaliif, bakki an jiruuf bakki jarri jiranuu baay'ee walirraa fagaata waan ta'eef, beektu gaa, jiruu biyya ormaatii, jiruu mana namaati. Akkitti baanuuf akkitti galan raazim karoorri ji'a jammaramuu qaba ture. Na akkasitti gaa dhiichisanii jechuudha, fudhatee galeera, dhiichisee moqqi damaqqi godhee jechuudha. Gammanneerraaf, anyway an gammadeeraaf baay'ee jechuudha. Wallaahi haqiiqaa yoon isinitti hime, an guyyaa isiin nikaa goote jammareen gammaduu fi qabe amanes jechuudha. Nasriin fudhatee galee kan isaa akka godhate namatti hin tolu garuu, wallaahi guys, namatti hin tolu. Hangama kootiin baay'ee natti tole, baay'een gammade wallaahi dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ji'a tokko keessatti nama meeqa du'an dhabnee UAE dhuma kana keessatti, United asuma keessatti jechuudha, Imaaraatii dhuma kana keessatti or Dubaayii dammoo Dubaayii keessatti jechuudha, nama meeqa dhabne? Baay'ee, ijoolleen afur moo maal du'aniiru. Gadda gadda ture walitti aansee, ijoolleen ilmaan Oromoo ta'e jechuudha. Ilmaan Oromoos ilmaan Abashaa soo ta'e du'aan kenninu garuu akkasitti. Akkasitti du'aan dhabnee jirra. Amma immoo ciiniyannaa akkana ji'a keessa tokko nuu dhufu baay'ee namatti gammachiisa, nama gammachiisaa. Keessattiyyuu kan Nasriitiif kan Hawwishaa or Hawwii wallaahi baay'ee nama gammachiisa jechuudhaan baay'een gammade. Sababa qaba wanti hundinuu, sababaan sababaan sababa qaba wanti hundinuu, sababa waan qabuuf jechuudha wanti hin gammadee fi isinis akka gammaddan abdiin qaba. Dabalaa daddabalaa nu wal fuudhaa. Wallaahi gammachuu akkana dhaga'uu feena. Gaddi nu gaheera, baay'ee gaddineerra. Akkasitti gaa guyyaan kaleessaa dhiichifamaa oolee. Viidiyoo jaraallee akkan isinii isiniin jennee yaani naaf hin mijatu. Akkuma sana immoo eeyyamamas natti hin fakkaatu asirratti. Innaa akkasitti gaa ilaaltaniittu natti fakkaata viidiyoon jaraa. Wallaahi baay'ee namatti tola. Yaa caffaraa ta'usi. Guyyaa sargii waan ta'eef rakkoon qabu. Innaa akkasitti gaa dhiichisanii fudhatee galeera Naasriinii. Aduun meeqa utuu ija diimeessitu fudhatee galee, namni meeqa osoo baqqaa jira miti gaa. An garuu baay'een gammade wallaahi. Warri akka koo gammaddan kottaatii gaa'ila keessan kan gammachuu kan waa hundaa baqqaa isiniif haa godhu jedhaati eebbisaanii. Namni bu'aa bu'ii hedduu bahee gannaas ga'u baay'ee namatti tola. Innaa gamanumaan wanti tokko wanti inni dubbachuu barbaade maal seetanii kanatti aansee, warroonni biyya Arabaa jirtanu jechuudha, guys. Hadiraa ምንድነው hamma fakkeenyaaf qorri cimee jira. Akkuma beektanu qorra cimaatu jira hamma. Akka naannoon jirutti qorri cimaatu jira. Eessatti iyyuu biyya Arabaa keessatti yeroon kun qorra. Yeroo muuqatii waan muuqatii isinii fidu fayyadamtanuu of eeggannoo guddaa godhaa, of eeggannoo guddaa godhaa. Kasalas ta'e elektirikiis ta'e aneeda wallaah laazim baneen bulee banee bulee jechuudha. Gin cufeera. Qalbiin kun sorsodaatti beektanii an ofiirra osoo hin taaneyyuu manuma gubataa fayyadeen soraadha gizeen akkas ciisu muuqatii jechuudha. Kan du'an, ijoolleen du'an ni jiru. Isa iyyuu hin dhageenyaan isa ganama kanan dhagaheeyyuu muuqatii kana banee jechuudha. Ani bakka algaa kootii geessee muuqatii sanatuun fayyadamu ala rafiitiin na fudhachuudha jedhu balleessee nan cufe jechuudha. Elektirikicha cufee tan ciise manaamiidhaan garuu wanti hundi gubateen arge. Gatii yaadaa ciisee figaa jechuudha. Manaamii sanaanii wanti hundi gubatee arge. Wanti isinitti himuu barbaade maal seetanii, of eeggannoo cimaa gochuu qabdanii. Muuqatii hatta inni muuqatii gizee inni dhufe jechuudha, kan bisaan ho'isu sana sa'aatii daqiiqaan 3 ko gahaadha isiniif ho'isa daqiiqaa 3 keessatti. Kanaanis kan du'an jira jiru jechuudha. Ijoollonni kanaan dura ijoolleen kana mucaan kan Itoophiyaa tokko, Filipiiniin tokko kan du'an jiru kan hin dhagaye jechuudha. Fanadda'ee jechuudha ho'inni sun yenna sa'aatii dheeraa taa'ee. Wanti hundi gaa original ta'uu dhiisuu ni danda'a mitiire? Kanaafiyyuu obboleeyyan kiyya, of eeggannoon keessan cimuu qaba. Biyyi namaa kan nagaan biyyaa nu baase nagaan biyya keenyatti nu haa deebisuuti. Of eeggannoo keessan akka itti cimsitanuun isin gaafadha. Ammas immoo irra deebi'uudhaan wanti isinitti himuu barbaadu, kanaan durallee dubbadheera, karaa irratti, karaa aspaaltii irratti gizee deemtanu, aspaaltii irratti makiinaa jechuudha, of eeggannoo cimaa gochuu qabdu. Garaan gara gadiinis oliinis ilaaltanii zeebiraa bakka zeebiraan hin jirretti jechuudha. Eessatti iyyuu yoo ta'e jiraates jechuudha, ilaaltanii isinirraa fagoo yoo ta'uu baate qaxxaamurinaa. Qaxxaamurtanii hiyootii keessan yookiin jireenya keessan yookiin umurii keessanitti hin gabaabsinaa isiniin jechuu barbaada. Of eeggannoo cimaa isin barbaachisaa, of eeggannoo cimaa godhaa. Hordoftoonni Iftuu Tube, warroonni haddisii taatan welcome, warroonni keessa turtan immoo baga nagaadhaan na waliin turtan. Subscribe, like, share ማድረግ አትርሱ gochuu hin dagatina. Galatoomaa waan na wajjiniin turtaniif haga yoonaa jechuudha. Kanarrattiin immoo viidiyoon sila gadhiise jechuudha, simbirroottiin sun bishaan keessaa baasee ala garri galgalaa magriiba salaatee tsoomenyaan ture faxaree yeroon ka'u maal akka ta'e beektanii, simbirroon sun faxareetu mana akkana shaayii dhugaaru bakkeerra jechuudha. Haliib shaayiin dhugaa ture. Ana akkas dhugaa jiru bishaan kennuudhaafi ani aannan kennuufiif hin ture, haliib shaayii kennuufi jennaan, ay haliib shaayiin dhugduu naan jedhanii. ጊዜን አን ምንድን ነው ሃይላንዲ yookiin Yookiin immoo bisaanii saniin bisaanitti dhuge jechuudha. Cabsee qaallittiin koo caccabsitee kanatti kenniifi naan jette. Ani irraa caccabsee as takaakkalee bareechee jechuudha, bishaanitti naqee nan geessuu fi qoleen gatteetti nan qabu duuteetti. Innaa wallaahi laazim dhugaa dubbachuuf boohee boohee guyyaa kamisaa jechuudha, baay'ee natti dhaga'amee. Kaleessa hadhan gadhiise viidiyoocha, garuu gadhiisuudhaaf naaf hin mijoofne. Waan ani irraa mummuru jira waan ta'eef naaf hin mijoofne ture. Kanaaf edit gochuu narra jira ture. Kanaaf naaf hin mijoofne. Naa obboleeyyan kiyya duutee jechuudha, dhugaa rabbii nan boohe. Jarri garuu natti ashoofanii maal naan jedhani? Guyyaa 7 soomii, haraamichi sirraa harcaanaan jedhani. Allah laazim ana duutuudha achi keessaan baafne. Akkuma argitanii jirtan yoo ta'e, bisaan keessaan ol baasee andaarii irran fidee jechuudha. Achiin idduma sana baqa magriibni salaatamee sa'aatii 7 wama akkanaa irratti achii ka'ee, sa'aatii 6:40 wayi wama akkanaa irratti jechuudha duutee. Achiin booda awwaaleen dhufee jechuudha. Simbirroon akkas ala argitanii bakkitti du'anuuf bakkitti bakka bichaa gan. Wanti hundinuu harka rabbiiti, wanti harka namaa jiru hin jiru. Baay'ee nama gaddisiisa. Labbee. እንግዲህ guys ይህን ይመስላል። Kana fakkaatan isiniin jedha. Irra deebi'uudhaan Nasriiniif Hawwiin baga gaa'ila keessaniin, guyyaa gaa'ila keessaniitiin rabbi isin gahee jechuun barbaada. Waa'ee simbirroo irratti immoo aduddee dhamtee aduddeetti irratti jechuudha harkatti duute. Harkatti osoo hin ta'in ana duutuuf keessaan baafne bishaan keessa. Haqiiqaa wallaahi baallee sii kana cabsanii jiranii abbaan ta'ee. Bishaan irra tansaaffafti. Bukkee bishaanii akkuma argitan sana geessee bishaan keessaa ol baasee naan daqiiqaa muraasaa booda duute. Bakka yaani kana kan ta'e amma immoo waamameetan jechuudha kan inni bahees jechuudha. እና guys kana fakkaata gaa. እና turtii gaariin isiniif hawwaa. Subscribe warri hin godhin subscribe godhaa, warri gootan immoo galatoomaa. والسلام عليكم.